Karraa gadi bu'ee foon namaa uffate dhiiga namaas fudhate biyya lafaarra dhufe lubbuu isaa dabarsee sii laate aangoo du'aa butuchee cabsee gara waaqaatti ol ba'e gara isaatti deebi'a. Yesuus Kiristoos karaaf dhugaaf jireenya akka ta'e amanaa. Yesuus karaadha, Yesuus dhugaadha, hin tuffatinaa. Yesuus Kiristoos itti amanaa. Yesuus Kiristoos dhagaadha, Yesuus Kiristoos dhugaadha, Yesuus Kiristoos jireenya abdii jireenyaa isa ta'e Yesuus Kiristoos itti amanaa. Gara isaatti deebi'a, gara isaatti deebi'a. Qalbii keessa jijjiirradhaa. Guyyaan isaa har'a, yeroon isaa har'a. Tarii daqiiqa isaatii gara mana duwwaa simbira turuu dandeenya addana. Yeroo kana booddee garuu barbaaddanii argachuu dhabuu dandeessu. Tarii waamichi Waaqayyoo immoo dhufuu danda'a. Kottaa qalbii jijjiirradhaa. Madaan kee kan kooti mucaako anuusi fangoota dhumaake humna si caale nan caalu jabaadhu si baasa gumaake jalqaba si danqee kiboochu ukeena tusaaka tufaake. Biyya lafaa kun cubbuun guutee jira, sammuun namaa jigeera, namni qajeelummaa caalaa jallina, jaalala caalaa jibba, dhugaa caalaa soba dukkana caalaa, ifa caalaa dukkana rafilate yeroo hamaa, yeroo sabi saba irratti namni nama irratti ka'e yeroo wal fixa, yeroo wal ajjeesan, yeroo dhukkubi biyya lafaa dararu, yeroo haalli jireenyaa dararu keessa jirra. Kanaaf harka keenya bal'ifne araara si kadhanna. Biyya kanaaf, lafa kanaaf, saba kanaaf, nama kanaaf araara ta'u. Ameen. Nama keenyaaf araara ta'u. Ameen. Warra amane warra namanne araara ta'u. Ameen. Wallaalaa guddaa keenyaaf araara ta'u. Ameen. Warra biyya geggeessu araara ta'u. Ameen. Uummataaf araara ta'u. Ameen. Barattootaaf araara ta'u. Ameen. Daldaltootaaf araara ta'u. Ameen. Hojjetootaaf araara ta'u. Ameen. Kutaa hawaasaa hundumaaf araara ta'u. Ameen. Qilleensa kanaaf araara ta'u. Lafarra jiraannuuf araara ta'u. Biyya Itoophiyaaf araara ta'u. Ardii Afriikaaf araara ta'u. Addunyaa kana guutuuf araara ta'u. Araara ta'u. Waaqa keenya biyya keenya saba keenyatti araarame. Ija araaraan nu ilaali. Guyyaa dhuftu mootummaa keetti nu yaadadhu. Yeroo ammaa kana immoo hojiin seexanaa diiguuf ilmi Waaqayyo mul'ata dhabe barreeffameera. Hindiinna hojiin seexanaa, hojiin saaxinaa'el, hojiin xibaartota, hojii dagaamee, hojii maqatanyaa, bineensaan kan hojjetan, qorichaan kan hojjetan, digimtiin kan hojjetan, falfalaan kan hojjetan, suura irratti kan hojjetan, dabtara irratti kan hojjetan, halkanii guyyaa waa'ee namaa irratti kan hojjetan, diina ilmoo namaa, diina waan dhugaa, diina waan qulqullaa hundumaa, afuurri liminaatota, maqaa Yesuusiin kan rukutamanata. Qilleensa kanarraa kan rukutamanata. Hiddi isaan nyaatu samii gubbaadhaatti kan ramadamaatu. Haala barraddi yaala gitti biddi wiigala bagana waturuu bilaabi yaadaya. Maqaa Yesuusiin kan rukutamanata. Maqaa Yesuusiin kan rukutamanata. Nagaa biyya keenyarraa kan ari'atu haa rukutamu. Dhukkuba kan facaasu haa rukutamu. Sammuu namaa jallinatti kan qabu haa rukutamu. Maqaa Yesuusiin waraanamu. Maqaa Yesuusiin adaamu. Saba sabarratti kan kaasu, biyya kan goolu, dhukkuba daddarbaa kan facaasu, namni dhugaa wangeelaa kan fudhanneef, sammuu namaa kan dawweessu, bineensaan kan hojjetani, fagootti dhiyootti kan xibaarani, galmi xibaartota hundumtuu diddeessa waan kan rukutameedha. Billaan gaatti argina kan rukutameedha. Hojiin hafuura baay'uma hojiin bineensichaa kan diigameedha. Qalma Waaqayyoo Yesuusiin kan diigameedha. Haddii qabani maqaa gooftaa. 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 Ilma Waaqayyoo Yesuus lafa kana irratti maal qalbiin saba keenya haa banamu. Dhugaan wangeelaa akka eeguuf gargaare. Lapheen namoota kana maqaa Yesuusiin bilisaa ba'u. Maqaa Yesuus gooftaa warra filatin lapheen namoota kanaaf hiikamsa ta'u. Suusii adda addaan kan qabaman, araada adda addaan kan qabaman, qabeenya isaanii kan fixaa jiran, yeroo isaanii fixaa kan jiran, humna dargaggummaa isaanii balleessaa kan jiran, wangeelli irra lallabame maqaa Yesuusiin seenaa dhaloota kanaa jijjiiru. Waaqayyoon seenaan isaanii jijjiiramu. Suusiin baatti ta'e irraa haa kufu. Dhukkubni baatti ta'e irraa haa kufu. Suusiin irraa haa rukutamu. Maqaa dhaabaa amantaan kan saba kanaan taphatu maqaa gooftaan irraa kan waraaname haa ta'u. Gara dhugaa beekuu dhufanii ifti Waaqayyoo laphee isaanii keessatti ta'eefu sammuun dhaloota haa fayyu. Qalbiin dhaloota haa fayyu. Lafa kanaaf nagaa na ta'u. Biyya keenyaaf nagaa na ta'u. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Ameen.